gootaa mini goota baala. Niin godhaati. Miyyoo si fuutaa mini fuuta. Qaalii kan kana goota malee mana kana fuudhuun fuuta. dinneera. Mana kana. Hay. Boo sa'ati awoo wanni tana seeni. Hiik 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 hiik. Boo kiyyaa kiyyaan kun dhugumaan reeffa inni baanu sanii Miila haa. kun miila. Baariita. Boo bahi jalaati bahi jalaa. Miilaanidha miila. Baariita. Bahi jalaa. Baariita. Jalaa bahi wantana. Baariita kottu. Boo kana ree. Boo ati gabba. Ati amma dhageessaa? Ati mara geessaa. Ee wanni nuti siin jedhu siif taati. Mucaan tuuta. Maali? Siif taati wanni nuti siin jiru. Maal naan jedha? Wanni nuti siin jiru amma Maal jedha? dhagee Fatiyaa biraas hin jirtu. Balloo biraas hin jirtu. Kophaa keetee jirta. Nu harka jirta. Harka harka najjaashii. Gurbaan kun hidhaa ka jiru ilaa ammaa kana hodhaata. Boo sheeka haadhateeti. Abo Sheeka. adabadhu taa'i. Sheeka. Amma mijeerte kan tuyi. Maadharaaw. Qaalii keenya ni goota. Qaalii ati na goisa. Hantuuta. Boo mataa kana akkaan si jee mataa kana kee basheessi mataa kana gurbaan kun tabiraatiif Hantuuta deema. balaa. Ati na goisa. Na ala buuk. Bakkaaqsaa itti hafu bakkaaqsaa idaan itti hafu waan maqaa haawusee dhalchee taa'uti. Na goisa qaalii. Dhaga'i. Yoo san itti Balloo nafuufin balloo ammallee guddaan gadi bira keessa isaan Balloo haasiisan uumma. Mee isin namaa miti. Isin namaa miti. Biqiltuun silaa isamma. Mana akka baluu jirra jaame. Bee bakka kana beekuu dandeessu mana kana beekuu dandeessu. Maal Maal fedha? Siila abbaan fedheewu Qaalii dhaga'i. ol deemee na biratti. Fatiyaa fi balloo fi deemee. dhaga'i. Fatiyaa fi Hidhaan jiraame ol deem. Boo Fatiyaa fi balloo fi Aboo namni ol deemin hundinuu jira, hin hidhaan beekan bakka kana dhufanii Ol deem kaa. Mee warri si duuba jiru sana haasisolu. Ol deem na ala. Abuu kootu. Hay Koo. bakka jirtu tana maaltu si geesse? Hay ammallee Hoo. imalee namallee Na bira ol deem. si Na bira ol deemimna deem. si deemimna Na bira ol deemin jeera. si deemimna hin jeeban. Na bira ol koo. Ol koo. Ol kootu. Ati dhiiraa ol deem kaa. Dhaga'i. Hantuuta. Miyyoon ni fuuta ni fuuta moo fuutu miyyoon. Miciyyoon hin fuudhaa isa artime. Miyyoon oomaan kana turtee as turteeti Eh. oomaan oomaan kutte Oomaan- oomaan dhufteeti Eh. oomaan dhufteeti as dhuftee Eh. si gartee maallaqallee tanuu ergitee isiidha. Ayyee. Amma as Eenyu maqaan achi jirti miyyoon. Nin fuudhaa eenyu maqaan Naa kakadhu akka fuutu. Nin fuudhaa eenyu jee. Naa kakadhu osoo osoon siin himne dura naa kakadhu. Abaluu kan hin beekneen kakadhaa maqaa na himi kan hin fuudha. Nayi. Maqaadha. Eh. Siifiin maqaadha ni fuuta. Nin fuudha nayi. Amma namni tokko si bira hin jiru. Aboo fuudhaa Fatiyaan si bira hin fuudhaa jiru. kaddeetiin hin fuune himi na himi. Ni fuuta. Nin fuudhee. Hai naa naa kakadhu. Nin fuudhaa. Mee wallahi billahi ni fuudha jiini alaat. Aboo nin Fuulli fuudhaa. baattus Abaluu naan jee. dirqitti si fuusifna miyyoo. Taama dirqii mi tolaanuu nin fuudha. Sana jaarsa ati miyyoo fudhatu tolaan kadhatta ati Tolaanuu somti nin boorta fuudha. bara. Nin fuudha. Fuudhaa harka moo maallaqa ni qabdii mi? Maallaqa guddaa qaba. Tamaamee. Ta maallaqa ergitee si. Eenyu eenyu? Maqaa naan. Maqaan si moo? Eh. Maqaa maqaa dura naa atin dura naa mani. Aboo nin fuudhaa. Maallaqa. Boo maqaa siitiif ibjinni maaltu sin geesse? Jaalatee amanaa. Abaluu ji. Ati dhagee gurbaa kana tolaa wajjin haasa'in ati maaluma tola tola. Aboo maqaa Hara nagaa. Ana bakka tana keessee har'a kaameraa hireen si gootee kaameraan na gubbaa dhaabbattaa miti. Balloo sirriitti idaamu ta'a siifi balloo. Wallaahi Balloon balloon as as dhufuu dhufuu dhiisiti. dhiisiti. Balloon as dhufuu dhiisiti. Hai. Ati Ati himin jeera. Miyyoo siifin miyyoo siifin himaati. Eh. Dura niin fuudhaa. Niin fuudha. Ni fuutaa miyyoo. Eh. Miyyoo maqaa leensaa janiin. Ayyee. Miyyoo sitti hin bitamaa mana kanatti. Anniin beeka leensa. Leensa. Bakka kana jirtu inni. Anniin beeka. Bakka kanatti ati hin beektu miyyoon si Boo jaalata. miyyoon sheeka bira ta'e miyyoon dalgaa sheekati maal? Kakadhaa wallahi billahi leensa jeeti. Leensaa argaa miyyoon. Wallahi billahi ji kaniin fuudhani. Wallahi leensa ji. Boo ati Dhage jaalattee Wallaahi leensa jaalattee jedhanii jibbitee nuti miyyoon ta maallaqa nu ergite. Haa, Miyyoo akkana si fuusimna ni fuuta miyyoo. Uumaan jirti si. Ee waan jirti. Wallahi. Wallaahi waan jirti. Wallahi uumaan jirti. Oomaan jirti miyyoon. Faddaala baarra dallaala taata. Dhage an du'ee yoo isiin fuute. Baarra dallaala Dhage taata. an du'ee yoo isiin fuute naa balloodhaan. Baarra dallaala. sa'ati tolaa waan gooltana goona jechuun gurbaan malee kafannifame. Baarra dallaala taata. Boo dhaggeeffadhu siif hima. Gurbaan kun kafannifamee jiru mallee dubbuma Taa'ee tana godha. taa'ee fannifamtee Baalaan maal jirta. irraa? Amma bayyanattee akkatti qabnee sifnee bakka sifne tanaa hin beektu. Aboo yaa hantuuta. Kunillee yoo ati namaa garte. Yaa hantuuta. Yoo ati namaa Yaa garte. hantuuta. Yoon aboo yoon jiraadhe baantaa miti. Ana moo? Yoon ilkeensi nyaadhee sin ajjeesinaan. Bara An namaa miti. bara najjaa ishee illee hin caalu. Ati leencaa ol koos as koos as koome. As koome. Wantoota keenya salaamtaan teenya bakka jirtan maratti ba'u isin haa geessu isin jecha salaamtaa teenya isin jibbinaa haa isin geessu jaaladhaadha. Kanaaf obboleessa keenya qabannee jirra gaa nutis afaan beeynuun qabanne afaan beeynuun gartee Dhaab dhaab dhaab. Naaf dhiyeessaa. mee salaami yaa kee salaami salaami salaami. Ashamaa harka fuunee hordoftootaa fi daawwattoota keenya gartee salaamtaan tiyya onnee irraa burqite bakka jirtan maratti isin haa geessu jecha gartee gaa warreen nu jaalattanii fi kan nu jibbitaniis nuti gartee kaayoo qaalii sheeytichaa gooneeti akkasitti mujrima gartee jara mujrima duraan gartee hidhee akkasitti manatti nu cafaqe san nu cafaqee akkasitti nu tume san gartee heera baasii takka akkasitti nu tume san arraan tana qabne kaleessa qabnee akkasitti finnee hunoo gaa jabeessinee Nu harka jiraa bakka itti nu jabeessine gartee isin gartee daawwattoota warra biyya biraa jiruu miti. Warri biyya tana keessa jiru bakka nuti itti jabeessine tokko oliifillee arkuun taa'u manni itti jabeessines nuti mana sheeytichaati. Mana Sheeticha cina taa'u jira, sheeticha cina bira taa'u jira, sheeticha sheeticha isin sawwarru sheetichi nama hiriyaa teessan ka sawwaranii nama nama godhanii miti. Sheeticha cina taa'u jira. Aadoo wiliichi taa'ee xarraq xarraq jaa'awi gurbaan gurbaa kana laal adaba itti horsiisuun keenya dirqama nurratti haa ba'u. Laal sheetichi kaa edanu ergee Haati facaasu bakaa kasaniis Ede yaadu. edanu ergeeti ergaan sheetichaan dalaydee sheetichi garuu arraan tana kara biraa kutee isaa gabbee isaa hojii biraatiif kara biraa kutee arraan tana bayyanate inni bayyanoota bayyanate san keessatti arraan tana numaa hunoo akkasitti hoggaa nuti gaafii godhannu gaafii goonu qaalii keenya ni goota jennee akkasitti dhiitatee amma qaalii keenya jaalateetii miti Dirqamaan godhu qaba. Dirqama godhaa Ati ati sheekallee tola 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 tolan dhaabiniif tolaaf jirti laal qaalii keenya godhu qabaa godhu qabaa godhu qaba goonaan nuti obboleessa keenya waa takka wanni isaan godhu salaam salaam salaamtaa isaa kanni salaamtaa Nuti qaaluma keenya goosisuu shuqula qaalii keenya ni qaalii goosifna har'as boru. Intala fuudhuu qaba. Intala jaalatee Qaalii keenya godhuun godhuun akkami? Intala fuudhuu. Intala san fuudhuu. Shuqula keenya seenuu dhabuu, shuqula sheekaa seenuu dhabuu, shuquluma namaa kanaa tokko irraa dalaguu dhabuu, dalagatee galuu ilmaan isaa keessa nagayaan taa'u. Kana ta'uu baannaan akka goonu goonee jirra qabne waan fiddan fidaa. Takka fiduu hin danda'an. Gartee daawwattoonnis toggu takkaa miti homaa abaartan malee abaarsi keessan san haa nu harkaa baasu warra. Nu harka jira har'a qabnee. Eega tolan ta'in, eega tolan ta'in, Leenci eega keessan. kabajaan ta'in mi'a ba'u. Leenci keessan baar leenci keessan nu harka jira. Tokko isinii hafe tokko isinii hafe tokkicha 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 alatti. Gurraacha horoda guddaa sani kan hafe horoda sani akkanatti garaa isaa san sirritti sirreessu teenya akkanatti. Hiileet Akkanatti sirraa'u ta'a. Akkasitti gartee akkasitti harka dudubatti hiileet akkasitti dukkana san keessa keenyami ganaa amma booda ka dukkana san keessa kaa'u teenyu balloodha dukkana gartee bakka baar keenya san kaa'u teenyu balloodha irraas boruus keenya isin garsiifne isaas osee guyyaa waa xiqqisha nu obsa amma duraa san isinumaaniin jee waan hin godhuu taa'u isiniin garsiisaan jee amma duraa. Fatiyaanis adabachuu qabdi jaartiin isaatis. Fatiyaan adabattee Fatiyaanis ilmaan si laal, keessa dhageesse. Ilmaan si adabattee keessa adabaan yoo nagayaan teesse. Dinnaan ni beekne siis akka godhu dhalaadha inni hin Mana san keessa dhagee Fatiyaa mana san keessaa baafneeti intalaa fi gartee intalaa fi intala sanaa fi intala sanaa fi baar mana sanii galchu. Akiid akiid akiid. Waliin mana sanii galchu teenya mana Fatiyaa san keessa galchu teenya intala. Akiid. Amma Fatiyaan adabachuu baannaan yoo adabatte. Fuudha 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 guyyaan kan wanni keessa jiru eja ka dunquqquu fi ijaabaa keessa jiru. Kanaaf inni kun intala intala tana gaamee haa intala tana haa fuudhuu dhabu gaafa san hin maal. Jaalatee fuudhaa intala jaalatee Gaafa sani wali gaafa sani akka goonu beeku. Tolaa fi dirqitti intala fuudhuu qaba. Warri nagaya isaa barbaaddan intalaas fuudhi nagayaan San bahi dhagee nagayaan jiraadhu warra ga'an. hinjiin qaba nu harka jira. Uummata hinjiin uummanni inni imma nu harka jiraame nuutuutu intala san hunda fuusee. Boo uummata Fatiyaa baqqinaa jiru kana asii fi alaa keessaas warra asiis gogoo godhuu fi warra alaa wanna jiru kanaan baanaa bara. Maaliif isa cina dhaabbanna jaaniitti beekaa isa kana akka inni illima kana keessaa hin baane godhu jira. Kara tolaatiin as deebi'aadha gurbaa kana hayyama qaalii isaanii godhaa ja'an itti dhaama. Hammeenya qofa maaliif ayi. Dhagee san jaalatanii jibbanii nu harka jiraa himee fi bar warri as biyya tana keessa jirtanuu dhuftanii nu harkaa baasuu hin dandeenyan tokko. Hin danda'an abbaan fedhe. Warreen biyya biraa dhiisi. Waan feetan yoo godhan sanuu nuti nuti gartee alhamdulillahi maallaqatti isin haajamnu. Maallaqa nama tokkooti Boo isin maallaqa feenu. isaanii feena. Fatiyaan har'a maallaqaan si erga. Maallaqaan maarreedha waan feetan na gaafadha jettee baqbaqii isiin manaa baqbaq jedhu. Hin ta'u wanni sun hundinuu intalti jaartiin isaa adabachuu qabdi. Adaba arraba isiitiif wanni adabachuu qabdi. Numa telefoona keenya irraa harka irra kaa'uun qaban abbaan fedha. Maalumaafuu maalumaaf waa nu gaggaafatan. Feenu nuti feenu akka feene goona. Abbaan fedhe waa takka nu gaafachuu hin danda'u. Dhuftaniitis fuudhuu hin dandeessan namni tokko. Dandeessan abbaan fedhe. Nu harka Nurra nuututti hurriyyaa qaba malee isin namni tokko namni xarraq xarraq jiru kun guututti abriitee jala jira inni. Sami isin eessaatti dhuftanii wanna gootan nu kanaa wajji wal ta'uu qabdan. Nu kanaa wajji wal ta'uu qabdan. Yoo nu wajji wal hin taane immoo namticha nu harka jiru eesh faayidaa maal nu maal faayidaa Waa takka fiduu hin danda'an. Waan takka. As keessaa kun mee liphii isaa as keessa warra as keessa jiru isaa harku. Ijatti arku. Liphii tanaan tanaan arku. Dhagee ijatti arkuun teessan. Mamnuu arku. Sagalee isaatu sagalee isaatu isin dhageessisuu hin teenyu amma booda. Eshiraayaa maal godhuu fiddan deessan wanni fiddan takka hin jirtu. Kanaaf karaa nagayaa qofaan Nuti mujrimoota dhagee nuti mujrimoota warra akkasaa kana mujrimoota habiraatu yaanee magaalaa sana keessa nuti magaalaa sana keessa halkan dukkanaa isaan goonee agarsiifna guurree hunda. Akkiita. Amma Beekaa tan ammaas beekaa. Isa qabnee ni Jechi dhagee. isaa sirri jechi najjaa sirri isaa miti mee ni laaltan. Fakkaataan akkasaa Gurraacha saahiba isaa sanii ni laaltan mee balloo baantan sanii Fakkaataan laaltaniiti akkasaa. bifa ni laaltan mee isin waan waan itti kaane akka goonus ni beektanii miti daawwattoota ni laaltan. Fakkaataan akkasaa keessa duubaan jira keessa duubaan jira. Eeggadda mana isaatiin nutti taphatee akka inni mana isaa keessa nu hidhatee torbaan meeqa mana isaa keessa qoonqoodhaaf wanni hidhachuun nu fide. Amma Akkasiin nuti qoonqoo amma nuti- harkaan afaan kaatii fi hiineeti harkaan quubsinee garaa quubsinee nyaachifnee obaafnee akkasiin xarrag xarrag jaa gizee nyaatee quufe amma kanarraa murra. Amansiisu jirra amma nuti. Amansiisu. Nuti amma amansiisu jirra. Amansiisu jaalateen amanuu arrarraas borurraas gartee ni amansiifna. Ni amansiifna. Maaliif arraan tana sheeyni gabbee haajaaf gabbee kara biraa kutee isa duubaayee gaafanne. Isa duuba hanga jecha hanga san gaafanne silaa kilmuma takka gaafatnaawu haya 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 jaa guunni jiru. Inni ifiifu gaafii tan ifiif isinii dhufuuf taa'u isiif hayyamee waa hunda waan nuti jennuun tan ifiif isinii dhufachuu ni teessi. Kana malee karaan tokko isinii isin baasu isallee karaan tokko hin baasu. Inni nu harka jiraame nu harka jiraame yoo qaalii keenya fudhatee waan nuti jenneen godhee waan sheeytichi jeen godhe qofa Najja. najjaa inni. Sanii achi Kana maal booda hin mushkila? najja'u baaramma booda. Sanii achi numaa'uu waan feetan wanni feetan nyaasoftanii wanni feetan dhiiftaniis nuti akka inni akka inni uleedhaan isaa fi gurbaan guddaan san balloon baantan xarraq xarraq jedhanii uleedhaan nu dhadhaawan san ni miti. Nuti sadarkaa sanii olitti bifa bareedduudhaan laqaayinee fuunee laqaayinee akka feenutti goda inni nuti keessatti hiines Laal. ni agartan jeetii yaada. Laala. Dhaqee hamartii Laalaa bakka nuti ittiin hamartii isaatii irraa baaseetiin irraa baaseetiin jaakkaa isaatii irraa baasee shanshalata inni harka irra deemu hundi na bira jirti. Qulfiin makiinaa isaa hundi na harka jirti. Na harka Maal jirti. fiddan? Maal fiddan? Eenyuun nu harkaa fudhuu danda'a? Kun warri as keessaa xarraq xarraq jiru hattaa fatiyaanu karaa tolaatiin yoo deemtan qofaa. An kanaan Tolan beekan isaan karaa tolaatiin. Ni kadhatan hin kadhatin waan nu harka jira jecha nama hin kadhatin. Tun amma kadhaan teessiftu. Siif hima. Waan karaa takka hin barbaanne. Amma immoo amma booda dhaamsa dhaamnuuf guyyaa yoo xiqqaate guyyaa lama lama nu fudhata balloo qabuudhaaf kaamma. Balloo moo? Balloon guyyaa Balloo lama qabneeti guyyaa lama ne balloon mee isaan eega eega qabne amma sa'a 24 keessa jirra. Sa'a 24 tana keessatti nama ta'an sa'a tokko 24 keessatti balloon nyaadha balloo qabuu qaba. Qabneemi Qabne, qabne, isa sa'a 24 keessa qabneemi reeqa. Amma isa hangam takka nu fudhata amma ballee fakkeenyaaf balloo qabuudhaaf hangam takka nu Balloon daqiiqa takka nutti hin fudhatu. Balloo ta balloo sin yaachisin bar an kaleessumaa fi midheen gaddaas fiidiyoo Bararraas ol beeti dhaata. Gurbaa hamaan kana malee Fatiyaa wajjin. sani. Fatiyaa Inni wajjin. Fatiyaa wajji baqbaqaa jiru waan fedhe haasa'u. Akka goonu ni beekna. Daqiiqa gabbaanan daqiiqa 2 3 nurraan fudhatu. Abooti Kanaaf abooti balloo duraanuu gartee dhiiraa wajjin walitti si yaatu dhalaa malee fatiyaa bira dheettee akkasi boochaami yoo qabnee nuti ganaas hin boochisin balloo arguuf Dhiiga jira. si boochisuu teenya gaa. Dhiiga si boochisuu teenya. Ati dheengadda akkasitti hanjamaan ati gartee mana saahiba keetiitti hanjamtu san mee bahi ni baata.